Waa meeqa kanarraa barachuu dandeessa? Ilmi barachuu dandeessa, waa'ee duniyaa barachuu, adeemsi addunyaan laali. Addunyaan tun, Ameerikaan tunuu amata dabree fi amma are not the same, takkaa miti, jijjiirama jira. Addunyaan laali, globalization jijjiiramaa jira. So sii kana boru yoo har'a akka gaarii dalagattee, boruudhaaf sin qeema, boru sin barbaannu yoo sin jaan, duwwaa biyya keetitti galta. So waan sin neyne nama kana arrabsu hafarsurra, dalagaa kana amma qabu kanarra muuxannoo ida'amee ida'ee, yookaan immoo biyya arabaa tanarraa bahee biyya nagaa harkadheetti dalagadhu, heegareen tiyya dubartiin faan yeroo inni deemti heerumee jireenya maali hajuu laali malee, waan sinneyne hin seenin. Najaa bahuu ni barbaadda, milkaa'uu ni barbaadda, waan si fakkaanneen, waan ati sinneyneen, waan ati humnatee ittiin baasne, maallaqa ittiin baasne, waan ati humaa faayidaan qabdu keessa yaadan kannin. Namni abaluu arrabseef ati arrabsite maal mee? Wanni ati harkattu maali? Faayidaan isaa maali? Guraagee ta'e, guraageen barqarshii takka osoo hin baasin dura maaliin harkadhaa? Jaran abshaalummaa haa barannu. Oromooti jabillaa aleekum, rabbi sodaadhaati. Yeroo inni deemti, guyyaa inni deema, guyyarraa wanni haasoynu ifii fi teenyas faayidaan qabu, hawaasas fayyadaan jiru. Garuu hawaasaa fi Oromoo fi Oromiyaa fi ummata Oromoo osoo yaadin dura dura lubbuu teetiif yaadi. Waggaa ati jiraatte Oromoo fi Oromiyaan jiraatte. Waggaa ati jiraatte. Sii miskiinummaa jiru maal maal jijjiirta Oromiyaadhaa fi ummata Oromoodhaafis? Sagaleen kee telefoona irraa hin bahu, lafa bu'uu dhiisiti. Maaliif humaati maal namni sin beeku? Waa takka hin qabdu, barnoota waa takka hin qabdu, networkii hin qabdu, iyyinsi kee eessa dhaqa? Ganduma keessaa hin dhaqu. Isin xiqqeessuufi miti jarana. Miira keessa wanni nama naqu haala hawaasni kiyya hoggaa laalu si gaddisiisa. Guyyarraa madda olaabuun jabaadhaa, baradhaa, qaradha, chirinjaa. Garuu deebinee bakkuma san isin qofaa miti, hawaasni Oromoo waliigala akkasi. Harargee yoo dhayxe, bakka hunda yoo dhayxe, nama gaddisiisa. Dhugaa rabbiin siin jaa. Finnee finnee nama nyaachisuu, dalaynee dalaynee namaaf kannuu. Seenaa waan nun geenye bar, seenaa abaluu ga'anii namni seenaa abaluu kaatuqe, namicha seenaa tuqame san osoo hin beekin wanni haasa'u anarratti haraaman jedhu. Maaliif dura ani seenaa san akka gaarii bare, bakka kana sirrii miti, bakka kana jeewa. So obboleeyyan kiyya ka biyya alaa baatanii jirtan, jireenya jijjiiruuf baate. Sagantaa guyyarraa sii bahee maallaqa si elman kanas if eegi. Maallaqa ati sitti xiqqaa si fakkaata, har'a 100, boru 200, baatii 300 jettu sun yoo walii galtee teessee herreeyte maallaqa guddaadha. So waan bu'aa baasu irratti, waan bu'aa heegaree ta'eetiif bahu irratti baasii. Akka reefu inni jee, yoo dachii ta'es dachii qabatamaa hatturraa bittee Oromoon akkana nu godhe nun jiin, waan qabatamaa. Yoo dalagaa ta'es waan dalagaa qabatamaa, maallaqa kee waan faayidaa irratti oolchu. San hogga yoo ijoollummaan immoo ganaa dargaggoo yoo taate, lamaanu barnoota sa'aata akka lama onlineii barachuu dandeessa. Sammuu kee jijjiiri. Wordii lamaa sadi asi namni fuudhee, oh, because I'm sure maal maal kun sin baasu. Laayina lama katabii sun jaan, achi kutte waa barreessi yoo sun jaan, hurkaan isaa dhufaan beeku. Yaa akhi, guddinni bar nuti hundinuu barnootaan hin dhalanne, tattaafannee jijjiir. Tattaafadhu. Nama lama sadi arrabsurra, bakka isin taane seentee oduu dhaggeeffachuurra, TikTokin namaa kana oowwisurra, tap tap godhi isin jedhanii dirqiidhaan godhurra, waa lama sadi bar, waa akiraa kee itti baradhu, quraana, waan duniyaa irratti immoo faayidaa sii godhu baradhu. Biyyatti yoo galte, harka qullaa yoo galte, hoo sammuun kee barnootaan gale biyyatti use godhachuu dandeessa. Sammuun kee barnootaan, maallaqa hin qabdu, biyyatti deemtee ba'aa haadhaa fi abbaa si guddisan san irratti ba'aa lammaffaa ta'uuf deemta. Kabiraa maayii irratti jiru. Fardiin ati gargaaruu qabdu haadhaa fi abbaa keeti. San ala abbaan yoo namni dhukkubsatee dhugumaan qabatamaa yoo ta'e, yoo namni tokko barnoota irratti yoo jiraate, dhugumaan barnoota yoo ta'e, gargaari, faayidaa qaba sun. San ala ati jireenya namaa jijjiiruu hin dandeessu. Ergaa yoo oltee yoo rabbiin hin jijjiirre. Qusadhu, qabadhu, tattaafadhu, jireenya kee moohi. Ama 10 ama 20 biyya arabaa teessee ka waraqaan harkanne ka jireenyi achuma sanirraa, biyya waraqaa harkattee jireenya keetti jijjiirtu yookaan immoo walitti qabattee biyya galtee waa itti dalageettu. Waa hunda siyaasaanis hin qabsiisin, quraana siyaasatti, salaata siyaasa, nyaata kee siyaasa, waa hunda piipi jaalmarroo jinni jettee siyaasaa duniyaa kana. Kun quraanaa miti, salaataa miti. Waan duniyaa namni fidee siyaasaan ganama tana taati, sa'a booda waan biraa taati. So siyaasaas tooftaadhaan deemu bari. Jireenya kee jijjiirin sin jedhani gorsuman isinitti hima obboleeyyan kiyya booda sheena laali maallaqni yoo deeme dalagattee deebita. Yeroo immoo yoo deemte kalee arran ta'u maallaqa miliyoona biliyoona baaste kalee arra bituu hin dandeessu. Is over wanni kalee dabre. So umrii ama 20n waan gootu tokko ama 50n hin godha yoo jette hin dalagu sammuun kee dandeettii san hin qabu. Waan rabbi umrii kaayeef sammuun kee san wajji deema. 18 waan dalagu jira, 20 jira, 30 jira, 40 akkasi. Yeroo kee itti fayyadami. Yeroo kee itti fayyadami as keessa ka jirtan hundi keessan. Yeroon ega deeme booda quraana naa qaraa, du'aayi naa godha, dibichan qalaa, jinni hin dalagu. Is over sin jaa galatooma obboleeyyan kiyya hundi keessanuu. Warroonni asirra jirtanii akkuma argaa jirtan namoota akkanaa kana isiniif hinna telegiraama ijaaramaa ijaaramaa waan isinin jedheef namoota akka Dr. Nuraddiin kana yeroo barbaannetti sagantaa nuu qabanii dhufnee isaan hordofuu dandeenya. Kan akka Dr. Su'aad Muktaar nama sirriitti itti dhiyaatu nama na gorsaa turte. Yuutuubii si hordofee ani waa hedduu irraa jijjiirame jechaadha. Namni asirratti argitan kun doktora. Doktora yoo jedhu namni keenya fuudhee samii sana of kaa'a. Namni kun ammoo experience bara dheeraa kan qaban biyya faranjii keessatti beekumsa kan qaban warri reefi fresh ta'anii doktorummaa isaaniitti yeroo hedduu gaa'oon asirra kaawwatanii wanni jaan jechaadha. Isaan nama akkasiiti miti obboleeyyan kiyya. Followersiin isaanii har'a 32. Dhuguma warri tiktookaraa warri asirratti beekamtii qabu silaa namoota akkasii kana goo'isuu qaban ture. Ammallee yaamichi isinii godhaa namni 31 kuni telegiraamatti dabalamaati. Namoota akkasii kanneen gareetti finnee gara irraa barumsa adda addaa furannaa asirratti yeroo isaan dhufan gizee takkatti humna takkaan dhufnee mana isaaniitti hordofuu dandeenya. Kanaaf haala sanii wal jabeessina. Wanti nu waan gaarii dalaynuuf boqonnaa sammuuti akkuma doktorri jaan kana jechaadha. Har'an tana istaayiliin biyya keenyatti jiru uffata guuranii galan dasee kana wal qaqqabanii galan jechaadha. Homa takka waan sin fayyadne uffata illee yoo taate biyya keenya irra jira dhugaa dubbachuuf qualityn isaa kan eegame kopheen wanti hundinuu jechaadha. Shamarran keenya waa'ee kanaa namni jira gorsu hin jiru. Fakkeenyaaf ebalu har'a gara ijaaree miti binti ebalu 10,000 kennite ebalu anillee 50,000 kenna. Wal dorgommii sanii keessaa jirta. Wal dorgommii san keessaa baya. Ani wanni garee waasaappii keessa seenu yoo waggaa kanaa dheessaa ture dafqa ijoollee biyya arabaa kan namni beekamtii ittiin argatu. Yeroo hedduu argaa turre gareen akkasii waan akkasii guuree gareen akkasii waan akkasii guuree ta'uu hin qabu. Akkaataan itti nama gargaaran illee hin jiran. Dooktorri dubbatanii jiran. Maatii kee gargaartee obbolawwan kee gargaartee akkasuma immoo masgida naannoo kee jiru gargaartee mucattiin ebalu obbolee mucaan ebalu masgida kana waa godhee jedhanii gaafata sadarkaa san jecha. Osoo ganti kee qubas hin qabaanne naargaa waan adda addaa keessa galtan jecha. Koompitara xiqqoo bitadhu gali sa'aatii bareeda warqii gaarii bitadhu gali warqii gurraa warqii mormaa yoo feeteen gurguratta qabdii jireenya keetii jecha. Dasee makana guuree dasee makana uffata jijjiirachuu akka istaayilaatti ilaalan jecha. Kanaaf amma dandeessanii yaada nama isin gorsu namoota akka isan fudhadha. Umrii dheeradhaa akkasin jaalaale yookaan nama beekaa wajji ooli yookaan nama qabaataa wajji ooli yookaan nama hayyuu wajji ooli yoo dhabde dhabde wahuma barattee deemtu. Nama humaan beeyne kasi daranii isa wajji oola hallayyaa akkaataatti seenan si hima malee waan hallayyaarra akkamitti baanaa sinitti hima obboleeyyan kiyya akka gaarii dhaggeeffadha. Namni waa qabu akkaataa inni harkatee san karaa si qabsiisa. Namni barate akkanan baradhe karaa kanaan yoo deemte bareedaadhaa sin jaha. Namni hayyuun immoo akkam waa'ee jireenya si hima. Namni amantaa waa'ee diina si hima. Kani ala yaa akhi homaan beene kana ka maqaa isaa barreessuun beene kana asitti nama arrabsee beekame isa hoggaa dhoytu asis isa wajji dammaramtee hallayyaa seenta malee hallayyaa irraa hin baatu obboleeyyan kiyya. Kana of kana beeka. Dubartiin immoo dhiirtii nu xiqqeesse hin jeeyina. Xiqqaataa biraa deemtanii nu xiqqeessanii Oromoon nama xiqqeessite hin jiina. Isintu xiqqaataa biraa deema. Nama xiqqaan yoo sin nama xiqqaataan baalageen guyyaa innis arrabsa nama biraa arrabsu dubartii biraa arrabsu boru anaajii bakka sanirraa badi. Kabajaa abbaatuuf argatama malee namni kabajaa siif hin kennu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya dirqiidhaan namni bakka tokko isin hin naqu ofiif seenta. Hoggaa as seentu wanni inni si himu addunyaarrattis aakhirarratti waan faayidaa qabu yoo ta'e caqa taa'iti caqasi maallaqan kafalle bakka immoo xiqqeenya yoo ta'e rabbiinuu ni jibba. Jireenyi koo ifiifuu xaxamee jira maaliif kabiraa kasaaraa keessa seenta irraa baatee deemuun sirratti mirgaa dirqamaa sin jaa naa jiraadha. Yoon balleesses dhiifama naa godha. Namni obboleessa jechuun obboleettii jechuun Oromoo nuti dhiiga jechuun wal qabatanii wal dhaggeeffatanii tokkoon tokko wal garsee wal gorsee wal qabatee deema. Rabbiin akkanumatti ilma namaan uumu namuu bakka inni qaawaa cufu jira. Garuu wal dhaggeeffachuun xiqqaa guddaa dhaggeeffachuu kabee beekaa wallaalaan beekaa dhaggeeffachuu wal jala deemu hundi keenya anaaf beeka yoo jenne Booda eenyutu nuun deema, sanis hubadha. Akkasin isinin jaallaa jiraadha. Galatooma. Guyyaa nu bira gaa, guyyaa gaa isin bira. Galatooma, Doktor. Amma asirra bara waan wayitu jira beetani. Fakkeenyaaf warri followersi gurguddaa qabu kunuu beetani waan hin beekne jira. Amma TikTokiin waa shan mojjaa baasee jira. Akkaataa namni income ittiin argatu, namni ga'umsa waan sanarra qabu jechaadha. Komishinara ta'uu jira, akkaataa business.